Ani kana sinjed. Samoni kana dubartu mahirumu kate fakkatu. Otu mata rifensa kana maado firra muratenda ko distike sabura kate fakkat. Ha? Esa la kufi. Rifensa ujitatte. Kensa korette. Tafiki hammatte. Shauri kun ora saati to kun tay ka shauri kese turte. Oye, sala kuda fi. Oye, heru mara kufuta mo. Yubari tu ma heru mo dafkate faka ni jeti wan sargin jeti gele. Ndi? Oye, ne sala kufin dele vika nundi. Ina jofta me jeti. Sinti tanta kosi. Kani tito le muki ala fata al oru mo yu mamako. Kani tito le marka ala fata ala laka. Kani tito le marka ala fata ala kan omtu ki sanjirre. Adi sinti tolte bashan nani gifti ko. Dubartiin eeruu maarafillee kaate dirqama dhiigachuun ishee, of kukkuuluun ishee, of kunuunsuun ishee. Egaa dursa misirroo ishiitti bareeddee mul'achuuf dirqamadha. Animmoo giiftii koo madaamiin kee saambusaa firiijii keessa guuttatteerti. Abbaatu of maraa jedhee boofte animmoo ofii kiyya of kunuunsuu yoon baadde eenyutu na kunuunsaa. Rifeensi kun kan ji'a tokko. Keessa qorachuun kan ji'a tokko. Shaawurii galuun kan torbee tokkoonee jedhuun isallee hin danda'amu. Bishaan mana ofitti naqee baagisee sana. Akka ammaatitti sa'aatii tokko sa'aatii daqiiqa soddoma shaawurii galuun jira. Yeroon itti midhaan gattaanii nyaatanuu birkiidha giiftuu kooti nagarre. Waan sangaan argee namichi sa'a camadee oduu guyyaa tokko mana ramadaan jiru kana siseessisanii akkanatti naasooftu. Akkati gubbaarra naasooftu turte. Waaqayyo galateeffadhu giiftuu. Okun ramadaan yoo seene inni katanii hin dibatanii hindi maal kun hundi mana hidhaas seete moo abeet safuu dhabbo nama ajaa'ibu haraan kan akkanaa kana nagarre foochu guddi maalaadha koo ani kan akkanaa kana nagarre maal godhasila. Bara furguu gagarma jedhanii dabarfatudhani. Sirriitti mudhii keenya hidhannee akka giiftii koo. Egaa simanna. Akka nama dhirsa misirroo isaa simatuutti simanna. Qorannee. Kontiraan nama dhumutti. Kasiifati jechuun hin jiru. Amma booda madaamii koo wajjin akkana walitti hin buune ammumaan waan hundumaa qopheeffadha. Fooncha guddi. Akkas egaa giiftii ana. Bara namni nyaataadhaaf soomu jira maali ijoolle. Ani soomidhamoo nyaata kun sagantaa nyaata jedhamu sagantaa soomii jedhama. Meeshaan gadi nafuu meeshaan durii kan waggaa tokko waggaan gadi bu'a waggaan bitama meeshaan hin qayyarama abeet lakki. Ani soomii akkanaas hin agarre ani soomuma kanama dhugaadhuma waaqayyo inuma fudhataa hin jedhee gooftan itti araaramu malee fuuchu guddi. Asitti shagaala dugda kutanii. Nyaata dhowwani hirriba dhowwani maal amma kun amma kana waaqayyo numa jaallata daraa rabbii waaqayyo gooftan isaaniif haadhiis ija isaanii haabanu malee ani soomii akkana takka argee hin beeku maal arako. Abeet maa ijoollee xaataa dhugaa qabda kaagiifti koo dhugaa qabda lafa jala qobboofte. Egaa waaqayyo humna isinii haa ta'u jabina isiniif haa kennu lafee keessaan morgaa keessa isiniif haa jabeessu. Fayyaa isiniif haa kennu waan fayyaa ta'udha. Namni fayyaa taane nagaa falaxeetu hin jiraata. Kanaaf fayyaa isiniif haa kennu jabina isiniif haa kennu waaqayyo gooftan humna isiniif haa ta'u. Baay'ee nama gaddisiisa dhugaa akkana taanan. Maal kun sagantaan akkanaa dhugaadhuma sagantuma nyaataati malee kun sagantaa soomaaf sagadaati. Maali namni akkamittiin dadhabanii nama yaadanii. Namni akkamitti immoo nyaataaf akka ta'uuf qopheessa namni soomii sagadee fuula waaqayyoo barbaadachuuf qopheessuu qaba malee gosoota nyaataa araba yesuus maraan kan akkanaa kana nagarre. Egaa waaqayyo jabina isin yaa kennu isin ga'een keessan ofirraa bu'aa hojjedha. Sagalee waaqayyoo warra isin hojjechiisaniif akka nama gooftaaf hojjetutti ofirraa bu'aa hojjedha waan jedhuufi ofirraa bu'aa gammachuudhaan hojjedha isin nyaaraan guurina dhibaan hojjetina. Waan isinitti kenname amanamummaadha yeroo isaatti hojjedha. Kanarraa kanaaf waaqayyo humna isiniif haa laatu waaqayyo jabina isiniif haa kennu
وانا فيا تاو فيا سني فاكنو هيجا وجيرا منا باتا وان تيفي غدوف ديبي سودانا بو ماما نيارن غورينا فولا هيمبادينا اني فاتينا نغات وجنجرا تشود افكارا كي سنوند ما وان دندا موند ما سني غودا نغا كي سني غچو جچا وان دوما اوبسا غمچو كي سني غچو جچا وان دوما دندا مالي وجينو تبايت تاني فولا هيمغورينا ايت جچا وان انتان يادا نوفا ايفاچا ان ابو مامنافي انوجيتينا كاسيتسيتو نمني يرو واقيو فوجيت اوفرابوي گمچو دناكو موجيتو اسنس ورسنو جيتي فتانيفي اكسمت اوفرابوا گمچو دناوجيتا واقيو منسيني فاگن واقيو برا ايانين ارگتو گرگار سين ارگتو يروسان اوفرابو تاني موجيتن گمچون كيسان ادوتسيني ايگاما ناگان كيسان ادوتسيني ايگاما گرو اوجچون كاسنين اولتي اوف جبا اوف نوفا ايفاچا اوجتا يوتاي tokofa adabademtu lamofa gamachun kesan nagan kesan hatamata wantevi gamachu dane isana wajinjirachu daf wanun tuma amanamu mara lojetta waqayum nasini fatau goftan jabina sini fakennu waqay fayya sini fakennu amma jiya tokokana bauti waqay goftan mutti kesan lave kesan murga kesan sini fajabesu simbo sini fakennu garasini falafisu inadabdi haboqattu yaraftu akasini injedani maqa yesus inadda argadda isan funduratti moicha argadda isan funduratti maqa yesus simatama ageetti argadda waqa yugufta nagetti sini fakennu ayyan isa sini fawaye to bolota ko yarab kanuma kessa dabitu manubasi adimati kanatti sararami waqa yesa gufta injisani habanu male maldiran kanakanaka waga yum tira dabbi sani kana dabatti ya ramballe sini jeda anarara ni sana ya da gammachu dane isana wajin jirachu daf wanun tuma amanamu mara lo jetta waga yum nasini fatau goftan jabina sini fakennu waga yu fayya sini fakennu amma jiya tokko kana bauti waga yu goftan mutti kesan lave kesan murga kesan sinif hajabesu simbo sinif hakenu gara sinif halafisu inadabdi haboqattu yaraftu akasinin jedani maqa yesus inadda argadda isan funduratti moicha argadda isan funduratti maqa yesus simatama ageetti argadda waqa yugufta nagetti sinif hakenu ayyan isa sinif awaye to bolota ko shalo